Kabajamtoota daawwattoota OMN nagaan koo onneerraa maddee bakka jirtan hundumaatti sinaa qaqqabu akkam jirtuun jedha biyya keessa jirtan keessatti. Guyyaa har'aa haala biyya Itoophiyaa raasaa jiru biyya Itoophiyaa keessa jiru akkasumas immoo rakkina kaasnee dhiisuutu hin ta'in furmaata isaa waliin yaada tokko walii wajjin mari'achuudhaaf keessummoota lama asittis ni affeereetan jira. Keessummaan koo har'aa Abbaa Caalaa Lataa hoogganaa fi gameessa adda bilisummaa Oromooti. Dr. Masfeen Abdii akkasuma gameessa adda bilisummaa Oromoo qabsaa Oromoo. Isaan kana lamaaniif affeerraa godhee mata duree adda addaa irratti waliin mari'achuudhaaf asitti argamnee jirra. Dursee garuu keessummoota koo lamaan Abbaa Caalaa Lataa fi Dr. Masfeen baga nagaan dhuftanii waamicha koo kabajaniin jedha. Akkam jirtu fayyaa keessanii? Fayyaa ta'ee fi OMN haala yeroo irratti akka mari'annuu fi carraa kana nuu kennuu keetii fi galatoomii horaa bulaan jedha. Fayyaa ta'ee duunee akkasumas OMN haala amma rakkisaa ta'e biyya keenya keessa jiru irratti haasa'uudhaaf carraa kana wanta nuu kennitaniif baay'een isin galateeffachuu fedha. Tole. Isinis fayyaa ta'aa har'a isin keessumsiisuudhaan kan isinii wajjin turu ana Dunee Silgaati. Harka caaluu haala yeroo irratti marii geggeessina. Akkasumas immoo filannoo mootummaan foolataa jiru kana Oromoon akkamitti ilaaluudha qaba. Inni biyya keessa jirus inni biyya alaa jirus ka jedhu kaasnee haasofna. Akkasumas immoo mootummooti gara dhihaa waa'ee Itoophiyaa rakkoo biyya Itoophiyaa keessatti lola adda addaa geggeeffamaa jiru, jeequmsa adda addaa ta'aa jiru kana keessatti ilaalcha akkamii qabu ka jedhus hamma ta'e tokko kaasnee mari'achuudhaaf deemna. Garuu harka caaluu haala yeroo irratti dabarsina. Egaa nuti Oromoota biyya alaa keessa jiraanna, biyya qabnaa, biyyi keenyas isheen jalqabaa Oromiyaadha. Biyya ormaa keessa haa jiraannu iyyuu malee waa'ee biyya keenyaa hin yaaddoofnaa, hin dhiphannaa, hin cinqannaa waan dandeenyus gochuudhaaf tattaafanna yeroo hundumaa. Sana keessaa marii akka kanaa goonee hawaasa keenya, uummata keenya biyya keessa jiru akka inni hubannaa gahaa argatu taasisuu keessatti gahee qabna, qoodas qabna. Egaa asumaanan dursee Abbaa Caalaa sirraan jalqabaa. Guyyaa guyyaatti wanti Itoophiyaa keessatti deemu hundi hin geeddarama. Duukaa bu'anii hordofanii har'a maaltu ta'e, isaa booda maaltu ta'e, bor maaltu ta'e jedhanii spiidiin ittiin deemaa jiru, spiidiin ittiin jijjiiramaa jiru gara hammeenyaatti, gara gaariitti miti. Humna keenya ol ta'aa jira hordofnee duukaa buunee bira ga'uudhaaf. Haa ta'u iyyuu malee mee gabaabsitee dhimma nu ilaallatu irratti yeroo keenya baay'ee balleessinaa. Garuu torban kana waraqaa ta'e tokko Izeemaa harkaa ba'e jedhamee argitaniittu jedhee tan abdadhaa. Peejii 14 of keessaa qaba. Anis haga afaan sana dubbisuu danda'etti ilaaleera. Sana keessatti beektotni keenya baay'ee miidiyaa adda addaa irratti baay'ee dubbataniiru. Baay'ee kaasanii gadi fageenyaan maal Oromoodhaaf ilaalcha akkamii qabu jarri kuni? Saboota warra kaaniifis ilaalcha akkamii qabu? Amantii Oromoon hordofuuf ilaalcha akkamii qabu ka jedhu baay'een irratti dubbataniiru. Garuu isinis akka carraa kanaan waa jettan kanan barbaadu xalayaa sana yoo dubbistan ta'e gabaabsitanii akkamiin cuunfitu dhimma Oromoo ilaaluu irratti mee dursa siifan carraa kennaa, isa booda moo Dr. Masfeeniif. Waraqaa warri Izeemaa barreessan jedhanii bahe sana dubbise keessa seenee ilaaleera. Waan baay'ee qaama nama suukanneessu, shookii namaa kennutu keessa jira. Shaakii naa kenna. Izeemaan dhaaba yookaan paartii hooggansarra jiru miti. Garuu akka inni itti barreessu, akka inni itti gorsa waan nageenya biyyachaatiif kennuudha wanti mata dureemsa. Isa kana yeroo laalu jarreen kun waan gara biraa miti kan isaan barbaadan. Waan mootummaa Dr. Abiy sodaachisu
duraa ka'ee Dr. Abiy biltsiginnaan aangoosaa akka itti fufuu kanaadha kan isaan gorsan hunda isaa keessatti ani kan ilaalu. Warri isaanii wanni itti karaa nageenyaatti sodaachisoodha jedhanii sadii sana lafa kaa'aniiru irra deddeebi'uun barbaachisu. Garuu wanti guddaan achirraa argu sodaa guddaa akka isaan Oromoo irraa qaban. Warra juntaattiin jedhanii warri yookaan Hiwaatiinis sodaa guddaa akka isaan irraa qaban. Abiiniinis itti nuu dabalan amma wanti jiru. Sadan kana taasisan. Inni baay'ee istiraahee godhe tokko keessaa karaa warra Ortodoksii finxaleeyyummaa karaa warra Ortodoksii deemaa jiru achitti kaasan. Paartii sadii innaati maali jedhan Natsaannet maal jedhanii isaan kun deenjarasiidha jedhan. Akkuma saboonummaan Oromoodhaatii deenjarasiidha jedhan kan itti dabalan. Kana wal bira qabnee yeroo ilaallu jarreen kuni firri Abiy kan isaan xiinxalanii achi baasanii as baasanii buusanii fixanii firri Abiy nama yookaan paartii tokko duwwaadha. Kun immoo eenyunni Izeemaadha. Nuyitu si fira keetii Oromoo bar yoo maqaa ammanni ittiin wanni keessa seenanii karaa ittiin seenanii paartii OPDOdha booda ODPdha booda Biltsiginnaa ta'an. Isuma sanaaf illee Oromoon si bira hin jiru jedhanii bara. Oromoo Biltsiginnaan Oromiyaatii fi Biltsiginnaan Amaaraa wal nyaataa jiranii si kan jibbantu keessa jiru jedha. Warra Biltsiginnaa jibbantu keessa jiru, warra sirratti kuudeetaa hojjechuudhaaf qophaa'aa jirantu jiru. Si kanisi waan si achirraa si kaasuudhaaf Dr. Abiy hunditu qophaa'aa jira. Ilaa nuuf si wayyaadha wantichi. Isatti dabalanii immoo eegumsa nuu godhaan sodaa guddaa qabna. Nageenya keenyaaf nu sodaachisa. Nama sadii fi waardiyyaa nuuf ramaduu qabdan. Keessa immoo kan isaanii himatu argite. Ani jarri suni waan dhaamsi isaan dabarsuu barbaadanii hundee irratti eenyu diina isaanii akka ta'e tarrifataniitu. Abiyyiin immoo ilaa warri kun hundi sirratti hojjetaa jiru nu duwwaatu siif jira. Nu immoo jiraachuudhaaf waardiyyaa nu ramadii nuutu siif wayyaa warri kaan hundi si nyaachuu fi jedhanii sakaani gaadii teelii keessan seenu ani asii achi arfanuu dubbiseera kun arfanuu fayyee kun arfanuu dubbisee suuta jedhee dubbisee ilaalee wanti natti mul'ate kan eenyu wajjin diinummaa akka qaban hiriira isaa eenyu biyyichaaf akka wanni ta'u kan hundaa caalaa immoo wanni na taasisa Eritiraan turuu qabaa biyyicha keessa mootummaan gara biraa humni mootummaa gara biraa mootummaa tokko keessatti dhufee nuuf turuu qabaa nageenya keenyaatiif jechuun biyyichuma beektaa walabummaadhaa fi wanni biyyichaa dabarsanii kennuudhaaf an akka itti ilaalu. Hin dubbatinaa iyyuu jedhamu kaadiree isaaniitiin waa'ee kanaa kaaftanii dubbatinaa humni Eritiraa turuu qabaa. Waraanni humni raayyaa ittisa Itoophiyaadhaati dadhabeera gatii hin qabu. Inni achi baanaa wayyaan inni nutti jabaadha. Kanaaf ture attamitti kana yaadanii biyyichuma wanni jedhanii territorial sovereignty biyyichaatiif hin yaadne humni gara biraa dhufee biyya kee keessa yeroo seene si gargaaru naafa turu jettee kadhachuudha. Warri Izeemaa kun hamma sadarkaa sanaatti Abiyyiin achi tursuudhaaf Abiyyiin achi aangoora tursuudhaaf waan hundaa dabarsanii gurguran waan biyyichaa hunda gatanii natti fakkaata. Ani impressioniin qabaadhe wannicha irraati gabaabsee yoon kaa'e kanaan jiru. Tol. Baay'ee fayyaa ta'e Dr. Masfin ani mee ati kanaaf kan abbaan caalaan kaasinii akkatti dabaltuun si gaafadha. Yeroo baay'ee
miliqee bahe jedhan kun yeroo tokko tokko siyaasuma ittiin hojjechuudhaaf wanta godhantu jira biyya sana keessa wanti amala isaanii irraa mul'atu. Jarri kun haga ga'an mul'isuu barbaadu. Haga mootummaa of harkaa qaban natti fakkaata. Anis dhumarratti yaada koo nan kennaa garuu mee ati waan abbaan caalaa hin kaasin itti dabali. Wanta abbaan caalaa hin kaasin hin jiru wanta illee isaa akka kaaseera garuu waa laman irraa hubadhe wanta isaan dhiyeessan kanarraa. Tokkoffaa kanaan dura dudduuba mootummaa kanaa akka jiran ifatti beekamaadha. Roodmaappii kanaan dura jirus nutu kenneef jechaa turanii. Kunis roodmaappii haaraa haala amma keessa jiru keessatti mootummaa Abiyyiif warra mormuu danda'an jedhan hunda isaanii lafa kaa'aniiruuf akka inni tarkaanfii irratti fudhatuuf karaa saaqaniiru. Karaa gara biraa kanarraa namni kan hubachuun irra jiru mootummaan Abiyyi mootummaa nam tokko diktaatarii nama tokko jalaa jiru akka inni ta'es utuma hin beekin immoo jarrumtuu saaxilanii jiru. Kanarraa kan hubachuun nurra jiru jarreen kun warri Abiyyis ta'e jarreen kun furmaata rakkoo xaxaa biyya sana keessa jiruuf kan isaan lafa kaa'anii namoota jaarmolii qaamolii jiran hundumaa balleessuu irratti kan hundaa'edha. Karaa nagaatiin haala furmaataa itti soquudhaaf utuu hin ta'in karaa diinummaatiin caccabsuutu sirra jira. Jarri kuni existential threat siifidha. Siifi jireenya keetiif mootummaa keetiifi kan si dura dhaabbatanidha. Kanaafi kana caccabsuudhaafi lafa kaa'ii irratti hojjedhu kan jedhudha. Kanaaf immoo akkuma abbaan caalaas jedhee humna alaas ta'e dhimma itti bahii kan jedhudha. Eertiraan ofii isheetii biyya dimokiraasiin keessa hin jirre biyya hacuuccaadhaan uummata ishee wanta isheen gochaa jirtu hundumti keenya kan beeknudha. Waraana ishee kana uummata Itoophiyaa irratti bobbaasuudhaaf itti dhimma bahuu dandeessaa kan jedhu isaaf immoo deeggarsa sii kenninaa kan jedhudha. Akkuma jirutti wanti isaan lafa kaa'an kuni addunyaan kun hundumtu kanarratti hin jechaa jiru. Haala jiru irratti mareen godhamuu turreera. Maree hunda ammatee godhamuu turreera. Waraanni dhaabbachuu turreera. Hundumtuu mari'atanii garamitti akka deemamuun irra jiru irratti hojiin hojjetamuu turre jira seedhu fuuldura dhaabbachuudha. Kuni haala biyya sanaa keessatti haaraa miti. Yeruma rakkinni jiru hundumaa humnoonni biyya sana bushan haala walxaxaa ta'e biyya sana keessa jiruuf furmaata kennuurra furmaata isaaniin mootummaa irratti tursuu danda'u akeekuudha kan isaan qaban. Warri Izeemaas kan isaan irra jiranii olaantummaa gita isaanii mootummaa irratti tursuudhaaf Abiyyiin itti hirkatanii Abiyyi jala dhaabbatanii Abiyyi bira dhaabbatanii uummata irratti akka duulamuu fi karaa kan saaqudha. Kanarratti kanan dabalee himuu barbaadu aggaammi isaan godhan wanta isaan jedhan kana keessaa inni tokko baalaansii gochuudhaafidha. Kan isaan kaa'an malee dhugumatti haala jiru irratti tarkaanfii yeroo fudhatamu bira qabanii agarsiisuudhaaf malee aggaammiin isaa isa miti. Aggaammiin isaa tokkoffaa uummata musliimaa kan ta'e baay'inaan kan jiru Oromoo keessadha. Uummata musliimaas achi keessatti kaasaniiru. Ekstreemistii Islaamaa jedhanii kaasaniiru. Akka waa'ee isaa duwwaa haasoftan hin jennee fi Ortodoksiinis qabaa kan jedhu biratti kaa'uu yaalan. Malee aggaammiin isaanii asis adeeme achis adeeme uummata Oromoodhaa fi uummata Tigraay irratti kan aggaamamedha kan isaan lafa kaa'uu barbaadan. Biyya keessatti uummata Oromoo cabsuu turreera, uummata Tigraayin immoo cabsuutu sirra jira kan jedhudha. Kanadha kan inni lafa kaa'ame. Tarkaanfii arraan tana fudhatame eessarraa ka'e mootummaan Abiyyi har'a tarkaanfii karaa gara paarlamaatti adeemuudhaaf wanta isaan dabarsan yoo inni
instruction yookaan immoo road map security dhaaf izeemaan katabeef kana hojiirra oolchuutti ka'eeraa jechuudha. Tole. Baay'ee fayyataa lamaan keessan egaa ani isa isaan torban kana barreessanii yookaan harkaa ba'ee yookaan habaasanii duwwaayyuutu hin ta'in durumaanuu ilaalchi isaan qabanii fi hariiroo isaanii mootummaa amma jiru wajjin qabanii garaagarummaan hin mul'atu. Kana duras yeroo baay'ee beektotni keenya dubbataa turanii izeemaadhaa fi PP'n baay'ee wal fakkaatu. Gochaadhaanis yaadaanis baay'ee wal fakkaatu. Gocha isaaniittiin hedduu wal fakkaatan dhimma nu ilaalu akkuma sila jedhee dhimma Oromoo ilaalu irratti ilaalchi isaanii tokko. Oromoon akka inni gabroomee gabrummaa jala bubbulu qabeenya Oromoo saamuu Oromoo biyyarraa akka inni baqatuuf nagaa dhorkachuu isa kaan immoo hidhanii mana hidhaa keessatti ukkaamsanii yeroo barbaadanitti achii baasanii ajjeesu. Izeemaan kun maqaa namootaallee achi keessatti kan isaan tarreessan keessaa tokko Jawaar. Gaafa Jawaar nuufa hidhamu jedhan abalu nuufa du'u gaafa jedhan kan mootummaan kun raawwachaa turedha. Haaraa miti jechuu kooti. Maaliifi wal beekumsaan wal hubannoodhaan biyya sana keessatti uummata Oromoo akkuma jedhe gabroomsuudhaaf walii wajjin dhaabbatanii jiru. Har'a hogganni keenya baay'ee mana hidhaa keessa gaafa jiru siyaasni dhaabni siyaasaa Oromoon kan kooti jedhee wareegama qaqqaaliitti kaffale. Kan akka adda bilisummaa Oromoo KFO'nis qawwee qabatee bosona keessa seenuu baate magaalaa keessatti qabsoo gochuudhaan kaffaltii guddaa warra kaffalaniidha. Hidhamanii itti dararamanii maatiin isaanii jireenyi isaanii warra itti babbadeedha. Isaan kun osoo ugguramanii hidhamanii jiranii har'a Izeema Abin warra kaanis tarreessuu dandeessu. Isaan kanatu qe'ee Oromoo keessa deemee Oromoodhaan anatu siif ta'a, anatu si geggeessa, anatu si bulchaa, ana filadhufaa jedhanii warra deemaa jiranidha. Kuni salphina qe'ee Oromoo keessatti kun gaafa ta'u. Silaa warra PP wajjin hariiroo yoo qabaatan malee Oromoota achi keessa jiran kana dura nan jedha ta'een beekurra deebi'ee warrumti duraan OPDO turan akkuma mabbaan caalaa jedhee ODP ta'anii bara ODP ta'an sana lubbuu horatan seene nama ta'an seene. Deebi'anii ammoo PP warri ta'an kuni kan uummata isaaniidhaaf guyyaa tokko hin quuqamnetu keessa baay'ate. Keessaayyuu sadarkaa oliitti warri jiran. Fakkeenyumaan kaasa. Maaliif bifa isaan ittiin Izeemaa wal fakkaatan justificationii sana kennuu barbaadeefan. Hiriira gurguddaatu torban darbee Abinisaa geggeessu, mootummaan naannoo Amaaraa isaa geggeessu, hiriira guddaatu Gondar keessatti biyya naannoo Amaaraa keessatti ta'e. Hiriirri kun muummicha ministeeraa balaaleffata, which I don't buy. Itti namaan waan sanatti dhiifama naa godhaa. Waan amanuu dadhabuuftu jira. Kana kan godhaniif Oromoo irraa deeggarsa argachuudhaaf, hawwachuudhaaf wanta godhamu natti fakkaata. Diraamaan biyya sana keessatti hojjetamu. Oromoon kanas dammaqee beekuudhaa qaba. Magaalaa sana keessatti ani isaaniif kreditiin kenna warra geggeessitoota Amaaraadha. Maaliifi namni hiriira ba'ee gadi ba'ee sagalee isaa sababa dhageessiseef poostarii Abiy ciree sababa inni darbateef miidhamuudhaan qabu. Miidhamuudhaan qabu. Waan qajeelaa waan gaarii hojjetan. Garuu warra PP Oromoo maqaaf miindaa argatanii uummata saamanii jiraatan uummata keenya hagammiine maal goone jedhanii yaadan yoo dhuguma sammuu yaadu yoo qabaataniif. Kanaafan isaan kanaan Izeemaa irraa adda baaseen ilaalu maaliifi wanti Izeemaan peejii 10 sana keessatti baase uummata Oromoo akkamittiin itti fufnee gabroomsine akkamittiin itti fufnee ajjeesne keessaayyuu beekaa Oromoo hoggansa Oromoo dhabamsiisuu irratti kaayyoo tokko qabu akkaataa isaan itti dhaaba Oromoon jaallatu illee walitti godhan illee wal fakkaata. Gara sanattis dhufnee naasofnaa. Ani walumaa gala waa'ee jaraa irratti yeroo balleessuu barbaanneetu hin ta'in uummati keenya akka inni dammaqee
kana beeku sababa barbaannuudhaaf kaasnee haasofna malee barbaachisummaan isaa guddaa iddootti kennineefi miti. Haa ta'u Izeemaadhaaf akkaataa isaaniitti riippoortii kana baasan intelligensii adda addaa isaaniitti riippoorti godhan kuni mootummaa fakkaatu dhugaa dubbachuudhaaf akka mootummaatti behave gochaa jiru an akkaataa isaaniitti barreessan irraa kanani arge tarii itti dhiyaatanii waan jiraniif ka jedhu sanaafis ragaa ta'a. Uummati Oromoo garuu kanarratti qophaa'ee dammaqee waa'ee isaa irratti waa'ee qe'ee isaatii, waa'ee qabeenyaa isaatii, waa'ee qabsoo isaatii irratti tokkummaadhaan ka'ee jara kana dura dhaabbachuu qe'ee isaa keessa shubbisiisuudha takkaadhuma carraa kennuufiin irra hin jiru jedha. Mee amma gara kanumaan wal qabsiisnee mootummaan Itoophiyaadhaa amma jiru raafamaa jiru kuni gartuu TPLF fi shanee jedhanii waaman isaan. Shaneen kun dura baawoo shanee jedhu turanii amma gara shaneetti gadi redefine godhan maqaa sana. Shanee isaa jedhanii, lamee isaa jedhanii, maal isaa jedhanii shaneen uummata Oromoo wajjin tokkuma. Jechuun shanee jechuun uummatuma Oromooti. Ani akkamitti akkasiin hiikatti laattan hin beeku. Isaan kana gara shororkeessitummaatti ramaduudhaaf resolutionii adda addaa qopheessaa jiru natti fakkaata. Gaasichi dhiyaatee murtoo argata. Isa kanarratti yeroo fudhannee akka haasofnu barbaada. Kana duras muummichi ministeeraa geggeessaa Keeniyaadhaa wajjin yeroo tokko wal arganii ji'a 2-3 ta'anatti fakkaata. Gaaffiin inni dhiyeesseef nagargaariitii Alshabaabii fi gaafa sana abaawoo shanee jedhe fakkaata na sirreessaa yaadadhu exactly maal akka inni jedhe isaan kana yoo naannawa gaafa Afrikaa sana keessatti yoo naannawa sana balleessine gaafna Afrikaa hin balazzagdi yookaan maayinni qabeenyaanis dinagdeedhaanis fagoo deemtii ka jedhu waamicha isaaf godhe ture. Waamicha sana bakka walii wajjin turanitti kan inni dubbate. Har'a sana mirkaneessuu barbaada natti fakkaata. Mee inni kun implicationii isaa tokko haala jeequmsa biyya sana keessa jiru keessatti maal bu'aa maalii buusa ummati Oromoo mosa kan akkamitti ilaaluu qaba akkamitti simachuu qaba ka jedhuudha. Abbaa Caala sittan deebisa. Yaa kunni qabxii irratti dubbatamu kan yerooti. Waan haaraallee qabaatee miti. Sanaan jechuun dura wanti Izeema harkaa bahe jedhame sun kalkuleetidii laata kan jedhu natti dhufa. Isa kana qopheessuudhaaf. Yookaan warri Izeema akka murtiin shororkeessummaa kuni resolutionin isaa kun qophaa'u yaadi murtii kun qophaa'u dursanii waan quba odeessa qabaniifitu waraqaa sana gadhiisanii kan jedhu natti bula. Maaliif warra Izeemaanii security threatidha biyya sanaaf jedhanii keessa lamarratti amma terrorist kan jedhu itti murteessuudhaafitu wanni qopheessanii jiranii yaada murtii vootiitti kennu. Maaliif kan jedhu yoo kaafne ammayyuu akkasumatti iyyuu uummata Tigraay maqaa Hiwahaatiin deeggartaniitiin fixaa jiru. Uummati Oromoo immoo silaa waggaa sadii kana dhumaatu jira. Maqaa shanee ABO shanee maali? Shanee wanti jedhamu jaarmiyaan akkasii hin jiru. Shaneen akkatti jecha afaan Oromoo keessaa fuudhamee caasaa jaarmiyaa keessatti executive hojii geggeessitu adda bilisummaa Oromoo shanee gumiiti. Gumii sabaatu jira. Gumii sabaa jalatti shanee gumiiti. Executive jaarmiyaa miti. Amma garuu isaaf beekiidha. Waan barbaadetti hiikuu dandeessa shanee gumii kan. Maaloo shanee kan. Waan barbaadetti hiikuu dandeessa. Namni tokko yoo gaaffii garmalee gaafate yoo namni tokko yaada akka tokkotti dhiyaate kun shaneedha jechuudhaan. Ittiin
waanuma godhaa turan sana waanuma kanaan dura godhaa turanitu seera qabsiifachuu bifa qabsiifachuu itti deemaa jiran. Malee already bar murtiin shororkeessummaadha jedhanii sababa sanaatiin sababa shanii abaa'oo shanii jedhuuni Oromoo ajjeesuun itti fufee. Kan asirratti nama dinqu waanuma wayyaaneen godhaa turte jijjiirama fidaa jirra jijjiirama haaraadha maaliidha jedhaa the same old story dhatu ammas deebisaa jiran waanuma godhaa wayyaaneen godhaa turte ammas deebisaa jiran baay'ee kan nama gaddisiisu sana. Resolutionii qopheessaa jiran sana keessatti Hiwwahaatii fi Shaneen maal akka godhanii akka nama garmalee ajjeesanii maal godhan nageenya akka booressan maal kana jedhaniitu kanaafitu shororkeessituu terroristii ta'uu jedheeti namni yaadaan haasaadhaan maalii bira dhaabbate jedha beektaa wantichi. Amma ati kuni isuma kan dargii tokko wajjin wal fakkaata. Dargiin labsii baasee awaajii baasee kan biraa dhiisee yaasaba jedha dargiin. Isaan kunis jechuuma xinnoo gabaabsan malee yaasabadhuma sanaan. Mataa kee sammuu kee kana keetu yaaduu si dhorkachuu barbaade dargiin. Isaan kunis haasa'uutti mirga ittiin qabdu. Waan takka haasoftee jennaan shaneedha siin jechuu danda'anii daandii ittiin miidhaa Oromoo irraan gahaa jiran ajjeechaa Oromoo irraan gahaa jiran kana liigalaa seerawaa fakkeeffachuudhaaf ammaan booda abaluun maaliif ajjeefama terroristii waan ta'eef shororkeessaa waan ta'eef kanaa jedhanii dhuma definition isaa tolfachuudha maal wanta baafataniidha jijjiirraa inni fidu hin jiru waan darbee akka kanatti irra deddeebi'uudhaan biyyichi garri itti deemu hin jiru. Gara jeequmsa irra caalutti yoo deeme malee. Kanaaf hammam takka warri aangoo ofirkaa qaban kun beektaa aangoo isaanii turfachuudhaaf waan duraan seenaa keessatti xuriidha jedhamuun qabu jedhamillee deebisanii xurii sanaa wajjin deebisanii yeroo isaan jedhan argina. Baay'ee nama gaddisiisa. Biyyi kuni akka biyyaatti waa jijjiirame wayii dhalate. Jijjiirama sanaan uummati nagaa argata kan jedhu carraan suni hin jiru. Jecha tokkoon waan kana dabaluu barbaada. Labsiin amma isaan qopheeffataa jiran kunis wanti Zeemaan barreesses mentality warra Habashaa warra siyaasaa biyyicha bulchaa turan hordofan kan calaqqisu. Amma terroristii jedhanii moggaasuudhaan furmaata hin fidan. Hiwwahaatiin terroristiidha jechuudhaan furmaata hin fidan. Zeemaan waan barreesse sana hundumaa keessatti yaada furmaataa karaa nagaatiin akkasiin goone akkasiin furraa waan jedhu tokko hin finne. Dabamsiisu madamsas jedha beektaa. Maas waggat madamsas. Afaan isaanii takkati gaa. Kan isaan barantu sana. Nugusii bara warra Habashaa kun nugusii tokko yoo mootii ta'e waan obbolaasaa durbii isaa firoota isaa jiran hunda walitti guuree bisheen ambaarratti dhaqee hidha. Ammas kanuma nam kan biraa fireetiin tokko yookaan naan morma naan dorgoma kan jedhu bira jiraachuun qabu. Kana mentaality akkasiitiin biyyichatti nagaa fiduu hin danda'anii. Wanti isaan amma murteessuuf jedhan kunis biyyichaaf nagaa hin fidu. Terroristii jettee wayyaaneen seera iyyuu itti baasanii abbii waan seera kaase sana amma deebiseera beektaa. Waggaadhuma sadiituun guutiin inni irraanfanne itti fakkaata. Kana baay'ee nama gaddisiisa wanti biyyicha kana keessatti deemaa jiru. Waan miidhaan guddaan as deemaa jiru natti fakkaata.
Ulfaadhu fayyaa ta'e Dr. Masfiin gara keettiin deebi'aa mee waa'ee TPLF keessaa haadhiisnu yeroodhaafi isaanii sagaleen isaanis baay'ee dhaga'amaa jira baay'ee socho'aa jirus maaliif miidhaa uummata isaanii irra gahaa jirutu sagaleen isaanis baay'ee akka dhaga'amu godheera kan Oromoo immoo yeroo baay'ee hin dhokata miidhaa sanaa gadi miti baroottan sadan kan uummata Oromoo irratti kan gahe garuu sagaleen Oromoo akka hin dhageenyee fi sorii baay'eetu itti dhangala'a waa baay'eetu ta'a. Shanee isa jedhame kana egaa akkuma abbaan caalaa jedhee maqaa kanaan hiika barbaadan itti kennuu danda'u. Shanee shororkeessitummaatti farrajuun bu'aa buusu qaba jettaa uummati Oromoo immoo yoo kun ta'ee isaan mana paarlaamaatti waan kana geessanii raggaasifatan ummati Oromoo deebiin isaa maal ta'uu qaba kanarratti reactioniin isaa jedhu irratti mee dubbadhu immoo. Sila wanta ati jetteen dura sirreessaa yeroo gara Moyaalee dhaqee pirezidantii Keeniyaa duukaa wal arge Alshabaabii fi ABO jedheeti kan inni haasa'e achitti Abiyyi. Jara kana lamaan na gargaariitii hin balleessinaa kan jedhu ture. Kan inni haasa'e shanee ittiin daballee. Waajjira isaatiiti dogoggoreetii jedhamee shanee ABO shanee jechuu barbaadeeti malee ABO jechuu barbaadee miti kan jedhu itti dabale. Har'a immoo ABO seedu keessaa baasanii shanee jedhanii. Waa takkan yaadadhe bara dargii takkati yeroo hundumaa yeroo waa'ee EPLF Shaabiyaa jedhanii haasa'u TPLFnis maqaa isaaniitiin haasa'u yeroo Oromoo bira ga'u jara tokkoo jedhu maqaa dha'uun barbaadan. Maaliif sodaa wanta qabaniifidha. Kanaan dura Jawaar kanarratti yaada tokko kennee ture si yaadachiisuudhaaf. Shanee yeroo jedhanii haasa'anii maqaa kana yeroo itti moggaasanii Oromoo jechuudha. Dura maqaa kanatti moggaasu shanee jedhanii itti haasa'aa ture. ABO shanee jedhanii haasa'aa turanii uummata Oromoo irratti kana moggaasan. Kana booddee propagandaan isaanii kana taanee kan ture ABO shaneen kunii kana godhee kan jedhu immoo lallabaa turan. Maaliif qopheessaa jiru tarkaanfii sammaa kanaaf qopheessaa turan jechuun shororkeessituudha jedhanii baasuudhaaf. Shororkeessituudha yeroo jedhanii shanee jedhanii baasanii maqaa ABO jedhu keessaa baasuun isaanii sodaa isaan qaban agarsiisa. Lammaffaa immoo haala isaa mijjeeffachuudhaafidha. Akkuma abbaan caalaa kaase dhiyooma kana nama qaban tokko irratti yeroo mana murtiitti dhiyeessanii balbala yeroo dhufaa ture nama gaafachuudhaaf maneedhaa yeroo dhufaa ture namoota maneedhaa keessa jiranii akka isaan cabsanii ba'anii fi itti himuudhaaf yaadaa ture jedhanii jechuun yaassaba isa jedhamu wanta yaaddeefiti jedhaniiti nama kasasuutti ka'aniiru already kun haaraa miti jechuu kiyya. Uummata Oromoo irratti wanta aggaamamedha kun wanti amma itti deemamaa jiru kuni clearly furmaata fiduudhaaf itoo ta'in ammaan tana kumaatamaan kan lakkaa'amu maneedhaa keessatti guurame hoogganni isaa qarroonni isaa ilmaan Oromoo ciccimoon hundi isaanii maneedhaatti guuramaniiru. Isa kana caalaa uummata keenya shororkeessuudhaafidha kan isaan tilmaamanii jiran. Kun garuu hin milkaa'u. Maaliif hin milkaa'u? Waggoota dheeraatiif wanta akkanaa kun carraaqameera. Dargiin waggaa 17 guutuu uummata bilisummaa isaatiif lolu, mirga isaatiif lolu, qawwee daangaa hin qabne ofitti guuree lolee iddoo tokko iyyuu hin geenye. Wayyaaneen warruma amma gorsituu Abiyyi ta'an Biraanuu Naggaa fa'i irratti du'atti murteessee jaarmiyaa isaanii Gimboot 7 terrorist jedhee ABO terrorist jedhee eessayyuu hin geenye.
mootummaan biyya sana keessatti furmaata fiduudhaaf karaa amma isaan itti deemanii kanaan deemanii eessayyuu ga'uu hin danda'an. Duraan dursee uummati Oromoo kan Abiyyiin gaafachuun irra jiru, Koloneel Abiyyiin kan inni gaafachuun irra jiru, shororkeessituun waggaa 3 dura nuyiidhaa jedhee ture inni mataansaa. Mootummaadha shororkeessituunii kan jedhu haasa'ee ture paarlamaa irratti dhiyaate. Eega mootummaan sun geeddaramee miti mootummaa masa shororkeessituudhaa nuyiidha shororkeessaa kan ture kan jedhee haasa'ee isa mataasaati. Waggaa 3 kana waggaa 27 wayyaaneen turte caalaatti uummata shororkeessaa kan jiranidha. Uummata Oromoo irratti duwwaatuun ta'e uummata biyya sana keessa jiran hunda irratti nagaa dhoowwatee manaa ba'ee namni akka nagaatiin hin galle kan gochaa jiru mootummaadha. Kaadiroota isaati. Kanaaf uummanni keenya wanti isaan amma aggaamanii wanti isaan hojjechuudhaaf adeeman kun hundumtuu kan dudduuba isa deebisu miti. Kan isa caalaayyuu fuuldura akka inni dhaabbatu godhudha. Kana mootummaan kun hubachaa hin jiru. Mootummaan Abisiiniyaa sun mootummaan Habashaa kun yeroo hundumaa isa darbeerraa wanta baratu tokkollee hin qabu. Qabaatee hin beeku. Kufaatii isa darbeerraa miidhaa isa yeroo darbee isa uummatarra ga'eerraa wanta baratee barumsa sanarraa irraa dandamachuudhaaf karaa hojjetu hin argine yeroo hundumaa. Ammas kan nuyi argaa jirru sirnuma isa durii sana irraa barumsa argatee uummanni keenya keessaa fooyya'ee baay'inni waggaa 3 dura kan hawwaa turre suni achumatti deebi'uusaa argina. Uummanni keenya kan inni kanarraa baruun irra jiru furmaata waaraa ta'e ofiisaatiif nagaa isaatiif akkamittiin inni furmaata qe'ee kiyya keessatti an abbaa biyyummaa kiyya mirkaneessee alagaadhaan ganamaa galgala miidhamuurraa hafee qabeenya kiyya irratti abbaa biyyaa ta'e akkamittiin hin jiraadhaa kan jedhu irratti waliigaltee tokko irratti ga'u turreera uummanni Oromoo. Bara baraan dhufee darbeen warra Habashaa wanta inni isa rakkina keessa kaa'uuf hin jiru. Kanaaf uummanni keenya haala qabeenyatu qabu, jireenya gaariitu jiraachuu danda'u, biyya isaa keessatti jireenya isaa ofiin of bushee nagaadhaan jiraachuutu danda'u, ilmaan isaa guyyaa guyyaatiin wanta qalamaniif kun wanta isaan du'aniif kun dhaabbachuutu irra jira. Nu ga'ee yeroo heddu irratti ga'uutu irra jira dheetan dhaamsa dhaamuu barbaada. Baay'ee fayyaa ta'e Dr. Masfin. Wanti isin hin jedhin hin jiru mee garuu qabxiima tokko tokko kaasaa shanee jedhaniis shororkeessitummaadhaan haa moggaasanii baroota akkuma isin amma kaastan bara wayyaanee sana keessa addi bilisummaa Oromoo akka kanatti ture kan maqaansaa gurraachessuudhaaf yaalanii garuu hin dandeenye. Bara sanas qabsoon Oromoo hin dhaabbanne. Wal horee babal'atee guddateetu jijjiirama har'a isaan ittiin barcuma irra taa'anii halagaa ofitti naannessanii warra Oromoo jibbu warra Oromoo balleessuu barbaadu of marsanii akka isaanii barcumi sun anaaf barcuma abidda natti fakkaata waan nagaa qaban natti hin fakkaatu. Maaliif egaa an akka namaatti yeroo yaaduudha kanan dubbadhu. Namni halkanii guyyaa ajjeesu, namni halkanii guyyaa balleessuu duwwaa yaadu yoo akka nama nagaa tokkotti yaadanii nagaan qabu abbaan sun. Haa ta'u sana hunda keessatti qabsoon Oromoo hinuma itti dabalaa wal horaa dhufee har'a bakka har'a jirru geenye malee isaaniinuu nama taasise malee isa keessumaayyuu OPDO wayyaaneen akka sareetti dhiitaa turte. Ergachuu duwwaa miti tuffattee itti tufaa turteeti Oromooni horoomse. Dhugaa dubbachuudhaaf. Kana booda dhugaadhuma jiru walitti himuu danda'uun nurra jira. Nama taasisee isaaniin iyyuu bilisummaa isaanii gonfachiisee sabboontota achi keessa hin jiran jedhaan jiran. Jiraachuu danda'u sabboontoti kan mul'atanis jiru OPDO keessaa. Isaan kun dhabamaniiru har'a. Tarii lubbuun hin jiranii warri lubbuudhaan jiranis akka hin jirre ta'aniiru.
Isaan kanatu har'a warruma akka mamma Masfiin jedhe nuyi mootummaadha kan uummata shororkeessaa ture kan qaama ciraa ture kan ajjeesaa ture nutu shororkeessitummaadhaan itti gaafatamuu nurra ture jedhanii gadi ba'anii biyya lafaatti maniitu har'a deebi'anii qaama isaaniin bilisoomseti shororkeessaadha jechuudhaaf dhugoomsachuu barbaadu hojiidhaan hojjetaa jiru har'as. Sirriidha nuti qabsaa'ota Oromootti maqaa xuraan tokkollee akka itti maxxanu hin barbaanne. Isaan garuu kan isaan itti refer godhan nuu gala hin beekna. Warra bosona keessa jiruudhaan. Warri bosona keessa jiru har'a isa yeroo kamii caalaa jabinas qabu, dhageettiis qabu, fudhatamas argataa jiru. Isa kana mootummaan beekuudhaa qabu. Yoo mootummaa ta'edha. Har'a isaan kana shororkeessummaadhaan farrajee dhumaatii isaa ta'aaf malee akkuma isin jettan waan rakkinanna har'a keessa jiru keessaa baasu tokkollee hin argaanis gama kiyyaan. Ittuu dabalaaf uummati Oromoo akka inni kaka'ee caalaa furmaata waaraa Masfiin jedhe. Furmaata waaraa sana fiduun baay'ee murteessaadha. Waggaa 3 dura karaa gabaabduu deemne keessa deebinee kana balleessine sana balleessine jechuun nurra hin jiru garuu tarii jennee namootni fooyya'insa dhufee laata jijjiirama dhufee laata jennee namootni cillaanfanne turreera. Har'a of ceephaana taana baay'een keenya. Har'a garuu ummati Oromoo jijjiirama waaraa ofiisaa hawwu sana keessaayyuu Oromiyaa keessatti Oromiyaan maal ta'uu akka qabdu akka biyyaatti qabeenya Oromiyaa akkam ta'uu akka qabu isa kanarratti kan boriftaaniyyuu gaachana ta'uuf warra har'a bosona jiru warra isaan shaneetti moggaasanii tarii dhaqanii rukutuudhaaf akeeka baafataa jiran yookaan immoo akeeka baafatanii inni izeemaan sunis gadi baase sanuma jarri tokkuma kanan jedheef kanaafi ummati Oromoo gaa carraan murteeffachuu kan saati. Har'as du'aa jira, kana duras du'aa ture, ilmaan isaa baratanii fi hojiitti bobba'uu hin dandeenye. Har'a immoo caalaayyuu dinagdeen biyya sanaa kuftee namni akkasumaanuu itti waraanni hin jiraanneyyuu akkasumaanuu wal nyaachuuf jira. Isa kana gaa uummatni keenya beekee waan fedheyyuu haa murteessanii jira. Qabsoo Oromoo finiinsuu fi furmaata waaraa fiduun sun yeroon isaa amma natti fakkaata. Inni biyya keessaas inni biyya alaas yaada tokkoon amma yaadumti lama jira natti hin fakkaatu anaan. Dhugaadha waraanni bilisummaa Oromoo torban kana waamicha godheera. Waa'ee sanarraas kaasnee hin dubbanna. Haa ta'u iyyuu malee gara furmaata biyya sanaaf yookaan Oromoodhaaf malu kallattii tokkotti qajeeshaa jiru. Gar tokkotti deebisaa jiru. Inni kun immoo uummata Oromoollee deemee bakka tokkotti gashuutu irra jira jedheeni abdadhaan amanas. Maaliif hiyyaallee nagaadhaan cawumsi dhufee hundinuu hiree isaa murteeffatee walqixxummaadhaan wajjin biyya sana Itoophiyaa haaraan ijaaramtii ka jedhu yaadaa turre miti sun hin taane har'ayyuu isin gabroonfanne bara sirna Minilikittis isin deebisnaa isa kan Haayile Sillaaseettis isin deebisnaa gabbaarii isin godhannaa nuun jechuu barbaadaa jiru. Hin taane egaa yaalleerra. Wajjin bullee qabeenya keenyas nyaadhaa lafa keenyas irra jiraadhaa garuu walqixxummaadhaan haa jiraannu inni Oromoon jedhee gara bal'inni isaa sun isa nyaatee deebi'e. Keessaayyuu warra lafa isaarratti qe'ee isaarratti bayyaannatanii jireenya horatanii gaafa Oromoon karra namaa eegu lafa isaarraa buqqa'ee karra namaa eegu, karra isaanii eegu, har'a deebi'anii isuma caalaayyuu sanayyuu carraasaa siin kenninu kan jechaa jirani warra Oromiyaarra jiraatanidha. Warra Oromiyaa keessa itti tolee gammadanii qabeenya Oromoodhaan bashannananii saamanii. Kanaaf uummatni Oromoo du'eetu qabsoo isaa jabeessee finiinseetu isa waaraa sanatti furmaata waaraa sanatti dhufamu callisee mana isaa keessatti ajjeefame ilmaan isaa owwaallachaa hafaan isa kana uummata Oromoodhaaf an dhiisaa. Haa ta'uutii garuu wanti isaan itti adeemaa jiran uummata Oromoodhaaf uummatni Oromoo hariiroonni Itoophiyaa wajjin qabu
qulqulleessee adda kutuudhaaf jiran natti fakkaata. Ani daangaa wayii tokko gidduu wanta kaa'u natti fakkaata. Clearly isin maal akka yaaddan hin beeku sammuu koo keessattan sanatu natti mul'ata. Kana booda Oromoon ani Itoophiyaa keessatti furmaata rakkinni koo argata jedhee wanta dhiibu natti hin fakkaatu. Warra garaaf bulan yoon ta'ini. Kanaaf yoo kanarratti hafee wanti isin jettan hin jiru ta'e kanumaan qabsiisnee gara dhimma filannoo laalchisee itti ceenaa. Waan itti dabaltan jira waan shaneeni gara shororkeessaadha jechuun isaan deemanitti. Wanti isin hafee hin jiru taanaan mee haa ta'u gara filannoo jechuu yookaan filmaata jechuun nama rakkisa dhugaa dubbachuudhaaf. Wanti filmaata jedhamu waan adda addaa 2, 3, 4 yoo wal cina jiraate jechumti sunuu sanarraa dhufe natti fakkaata. Garuu waanuma wal fakkaatu tokkotu bifa adda addaadhaan dhiyaatee uummata Oromoos uummata biyya sanaas burjaajessuudhaaf rakkinoota jiran kana keessatti kufaatii guyyaadhaa gara guyyaatti dhufaa jiru keessatti filmaata geggeessina jedhee mootummaan foolataa jira. Dhiibbaa adda addaa uummatarraan gahaa jiru. Sukkaara isinii laannu, zayitii isinii laannu, hiyyeessa akkasittiin gidirsaa jiru warra harka isaanii keessa jiru. Haa ta'u uummati Oromoo harki caalu diddaasaa mul'isaa jira kanaafi uummata Oromoo duwwaayyuu mootuu hin ta'in mootummooti gara dhihaa isa kana durallee dhaabbachaa jiru. Filmaati kun akka inni walaba hin taane, akka inni transparent hin taane, akka inni dhaaba siyaasaa gurguddaa hammachiisee hin jirre, akka inni hooggantoota jajjaboo biyya sana keessatti jijjiirama har'a isaan keessa jiran ittiin barcuma qabatan kana fidan illee mana hidhaa keessatti kumaatamaan darbatee jiru kan akeekuu xalayaa tokko har'a senatoroota Ameerikaa 5 gara bakka bu'aa dhiyeenya kana gara gaafa Afrikaatti ramadamee Jeffrey Feltman kan jedhamu ambaasaaddara beekamaa tokkotti xalayaa senatoroonni 5 senatoroonni kun Ameerikaa keessatti steeta isaanii maqaa dha'ullee yoon baadhee Benjamin Cardin, Tim Kaine, Jackie Rosen, Cory Booker, and Edward Markey. Jarri kun 5 gara bakka bu'aa mootummaan Ameerikaa dhimma gaafa Afrikaadhaaf ilaalchi guddaan kennamuutu irra jiraasa jedhu sodaa qaburraa itti kennetti gara isaatti barreessan. Kana keessaa wanti anaanii garmalee strike na godhe waa'ee electioniiti. Waan baay'ee biyya sana keessatti Tigraay keessatti mirga namoomaa dhiitamaa jiru, badiisachi keessatti taa'aa jiru, gargaarsi barbaachisaan achi dhaqee nyaatni uummata qaqqabaa akka hin jirre baay'ee haa kaasanii. Oromiyaa keessattis rakkoon adda addaa akka jiru kaasaniiru. Garuu waa'ee electionii kanarraati waan isaanii dubbatanii electioniin as deemaa jiru kun tunan afaan Ingiliishiin dubbisee irra natti tola ture garuu karaarra hin jiru. It doesn't meet international standard for freedom, fairness and transparency jedhan. Jechuun ulaagaa filmaati biyya tokko keessatti gaafa geggeeffamu akka Itoophiyaa gara dimokiraasiitti ceete jedhamee eegame irraa eegamuu fi biyyoota kaanirraas eegamu kana hin guutu jedhan akkuma sila jedhee dhaabbileen siyaasaa dirqamanii keessaa ba'aa akka jiranii fi hooggantooti bebbeekamoo gurguddaan kumaatamaan mana hidhaa keessa jiran kaaseetu filmaati kun yoo ta'e balaa guddaa fidee dhufaa jedhanii eeran jechaadha. Kanaafuu filmaata kanarra waliin ta'anii haasa'uu furmaata barbaadutu gaariidha akka jedhu waan akeekaniitu jira achi keessa. Sanumaan wal qabatee waraanni bilisummaa Oromoos ibsa baasee qaba. Kan du'aa jiru, kan ajjeefamaa jiru, uummata Oromootu ta'ee jiru. Isaan etuu adamsamaa jiranii harka bal'isanii mootummaa kanaaf waamicha godhaniiru torban kan. Sanas wal qabsiisaati dhiibbaa qabaa wanti kun ammallee mootummaa kanarraa baay'een keenya garaa kutanneera. Dhiibbaa fidu qabaa keessaayyuu waan senatoroonni kun gara Jeffrey Feltman barreessan kuni dhiibbaa qabaa akka jedhu irratti mee abbaa caalaa gara keettan deebisa. Laali kan barreeffamii amma senatoroonni 5 kun barreessan waan guddaadha. Dhiibbaa guddaas qabaata. Mootummaan Itoophiyaa
takkaa ofii isaatiin of danda'ee jiraatee hin beeku gargaarsa biyyoota adda addaa irraatiiti. Keessattuu Ameerikaa irraati gargaarsa gurguddaadhaan jiraatan. Ammas gargaarsi suni gaaffii jala galaa jira jechuudha. Sodaan warra Ameerikaa kun seenatoroonni shanan kun barreessuu jechuun wanni dhuma ilaalcha mootummicha Ameerikaa kana kan calaqqisuudha. Sodaadhatu qabani. Sodaan Itoophiyaan diigamutti deemaa jirti. Isin kun akkasiin diigamtuun barbaadaniidhaafitu salvage goonaa jedhaniitu yaadaa jiran. Kanaaf dhiibbaan yoo laal Abiy Isaayyaasii wajjin oole Isaayyaas kan dantaa biyyaaf hin qabne maaliif hin qabne irraatii barataa oola stuudentii Isaayyaas. Kanaaf Itoophiyaan diigamtullee Itoophiyaan baddullee inni hamma aangoorra turutti akkuma Isaayyaas biyyattii diiballeessee hiyyoomsee jiru aangoorra jiru isa kana irraa barataa jiru. Dhiibbaa ni qabaataa jedhu dhiibbaa guddaa ni qabaata garuu Isaayyaas irraa barataa jira Abiy aangoorra hamma jirutti dhimma isaa miti. Biyyattiin diigamtee dinagdeen badee maaltu ta'e. An guddaa irraan eegu. Utuu mootummaa responsible ta'e silaati waan jarri kun jedhan fudhateeti gara furmaataatti deemu. Yaada isaan dhiyeessan kuni KFO'dhaanis, ABO'dhaanis, dhaabota adda addaa namoota individualiidhaanis hin baasu. Filmaati amma deemuuf jedhu kun hin baasu. Dura mariin godhamuu qaba. Constitutional conference goonee biyyittii kun garam deemtii jennee waliif baruu qabnaa kan jedhu yaadoti garuu Abiy kana dhaga'u hin fudhatusi. Dhaga'uus fudhachuus hin barbaadu. Inni hunda beekaadha. Hunda danda'a. Isa dhiiseetu waan dinagdeen guddachuutiif maaliidhatu haasaa biyyattiin dhabamaatu jirtu. Kanaaf biyyichi baay'ee haala akkaan hamaatu fuuldura jira. Yugoslaaviyaa ta'etti ilaata biyyi kun fakkii sanaa fudhachuu Somaaliyaa ta'etti ilaata. Kan jedhutti nama geessa. Dhiibbaan yoo inni dhiibbaan irra ga'u sun narra gaheera jedhee rispoonni godheera. Kana Abiy immoo dhiibbaa Ameerikaan irraan gahaa jirtu kan dantaa isaa miti akkan ilaalaa jirutti. Kan itti aanu yoo dhiibanii achirraa sabuusan akkuma Gaddaafii fa'aa godhan. Waan akkasii possibilitiin akkasii yoo jiraate faata malee Abiy dhiibbaa isaanii kana mamti waan itti lakkaa'uun jedhee ilaalanii hubannaa kiyyaati. Dr. Masfini itti dabale waan Gaddaafii kaasee abbaan caalaa hiriira torban darbee keessaa tokko warri Amaaraas kan isaan itti fokkoranii isa kana ture akka dhumikee akka Gaddaafii taa'edhani. Akka dhala Oromoo tokkotti tun akkasiin ta'u ta'ee nutti tola. Garuu gara sanatti adeemaadha dubbiin amma abbaan caalaa kaasus. Mee ati maal jetta dhiibbaa qabaatu qabaa? Namni addaatu achitti ramadame ilaalcha guddaatu kenname waan kanaafi dhiibbaan ni qabu yoo jiraate akkamitti ilaalamuu qaba? Dhiibbaa warri senaatoroonni shanan barreessan duwwaatu hin ta'in addunyaarra kan jiru beektonni biyya sana irratti yeroo dheeraatiif hojjetan hundi isaanii beektonni alaa, instituutiinoonni alaa, mootummoonni Awurooppaa keessa jiranii hundi isaaniiyyuu haala amma jiru kana keessatti filannoo geggeessuun rakkina biyya sanaa isa caalutti geessaa, isa hamaatti geessaa kan jedhu dhiyeessaafii jiru. Akkuma anis akka abbaa caalaa jedhe namni kun social psychological makeup namicha kana haala
jiru kana fudhachuudhaaf kan isa dandeessisu yookaan immoo beektonni kun kan isaan itti himan kana fudhachuudhaaf sammuunsaa kan danda'u natti hin fakkaatu. Akkuma abbaan Caalaa jedhee Isaayyaas roolii inni taphatu hedduudha. Ammaan tana jeequmsa Somaaliyaa keessatti ta'ee hundi keenya on argina. Isaaf kooziinsaa Isaayyaas jedhamee dogoggora miti. Somaaliyaa keessa amma guyyaa har'aallee wanta ta'aa jiru argineerra. Isaaf itti gaafatamaan eenyudha jennee Isaayyaasidha. Isaayyaas duukaa oolanii Isaayyaasiin maanipuleetidii ta'anii warra hojjetan amma ta'anitti. Lammaffaa immoo namni kun gorsitoota isaa duwwaatu hin ta'in akkaataa inni itti yaadu mataa isaa waa'ee ofii isaatii akkaataa inni itti of ilaalu hundi irraa kaanee yoo ilaallu gorsa kana kan fudhatu miti. Ta'ee natti mul'atu. Kanaaf wanta isa eegu kan yeroon fidudha. Barumsas warra darbeerraa fudhachuudhaaf fedhii wanta qabu natti hin fakkaatu. Addunyaa kan yaaddeessaa jiru biyyi sun diigamuu ishee miti kan isaan yaaddeessaa jiru. Kan isaan yaaddeessaa jiru structural controlled kan ta'e kan yoo biyyi tokkollee diigamu akkaataa inni itti diigamu yoo controlii goote balaan inni fidu xiqqoodha. Eertiraan Itoophiyaa irraa citteetti jechuun diigamsa Itoophiyaa ture haala sanas jechuu kiyya. Garuu akkaataa inni itti garaagara ba'ee kiraayisisii inni uume tokkollee hin turre. Akka Yugoslaaviyaas porshiniin tokko kontroolii kan hin taane balaan fide argineerra. Inni kaan garuu kontroolii ture akkaataa itti garaagara ba'an. Gaanfa Afrikaa sana keessatti diigamsi uumamu Itoophiyaa irratti uumamu Itoophiyaa duwwaatu hin ta'in ganda hunda biyyoota hunda achii kan hammatu wanta ta'eef kanatu isaan yaaddeessa. Jara senaatoroota kana shanantu kana jedhee inni kan himnu miti. Senaatoroota shanan kana miti kan kana jedhaa jiru. Mootummaa isaan senaatoroota kana keessaa gareen tokko warra security briefing guyyaa guyyaatti argatanidha. Haala biyya sana jiru each and everything wanta biyya sana keessatti deemaa jiru hunda warra quba qabanidha. Information detailed ta'e warra qabanidha. Garamitti akka inni deemaa jiru warra hubatedha. Kanaaf yeroo Jeffrey mataan isaa inni amma achitti ramadame kun Sooriyaa caalaa'uun kan nama rakkisu ta'uu danda'a kan yeroo dhiyaasa'u haala jiru xinxaalaniiti. Ummata sanaaf yaaduudhaaf ummata sanaaf biyya sanaaf yaaduudhaaf utuu sammuu qabaateeti Abiy haala amma jirutti dunuunfatee hin deemu. Warri isa bira ta'anii jiranis Itoophiyaa kana waaqatu eegaa waaqatu isa fidee kan jedhu faatii himuu barbaadu. Kanaan duras wanta jedhamaa ture biyya sana keessatti ummata beekumsaan bal'inaan wanta hin qabnee fi wanta akkanaa fa'initi ummata afaan fajjeessina jedhanii yaadu ta'a. Garuu haalli itti deemamaa jiru kun badii malee karaa furmaata ta'u miti. Karaan furmaataa jaarmoleen adda addaa dhiyeessaniiru furmaata kan ta'u biyya sana keessatti wareegama amma ammaatti kaffalame hin ga'a. Dhumaatiin namaa amma ammaatti ta'e hin ga'a. Nagaadhaan teenyee mari'annee yoo garaagara ba'uunis jiraate nagaadhaan garaagara ba'u. Yoo waliinis jiraachuun barbaachisaadha jennee amannee immoo akkamittiin wajjin jiraanne jedhanii mari'achuutu barbaachisaadha. Filannoon amma inni itti adeemaa jiru filannoo miti. Filannoo geggeessuudhaaf isa kaan dhiisneeyyuu kan bilisa ta'ee kan dorgommiin keessa jiru kan ummati qajeeltootti irratti qooda fudhatu ta'uu isaa duwwaa miti. Isa dhiisneeyyuu ummata hundumaayyuu kan qooda fudhachiisu miti. Utuma haalli isaa jiraateeti ummata hundumaa qooda kan fudhachiisu haalli biyya sana keessa filannoon hin jiru. Filannootu hin ta'in isuma mataasaa dibuudhuma akkuma durri bara nugusaa siyyuma Egzaabeer jedhanii itti facaasan tokko akka itti faca'u barbaadeeti malee filannoon ta'uus hin jiru. Filannootu hin ta'in kan deemaa jiru isuma mataasaa gammachiisuuf self satisfaction ego inni qabu tokkotu jira. Isatu rakkinadha. Namni kun fayyaa ta'uusaa hin shakka namni kun. Kanuma jechuun barbaada. Tole.
Haa ta'u sa'aatiin keenya si hin deeme waan ta'eef daqiiqa tokko duwwaan isinii kenna dhumarratti dhaamsa isin dhaamtanii dhimma waan senatorooti kun ergaa isaan erganii dhugaadha akka Dr. Masfiin jedhee ilaalcha yookaan yaada mootummaa Ameerikaa calaqqisu malee kan nama shanii miti. Mootummaa kana bakka bu'aniiti kan isaan nama kanatti xalayaa kana gadi fageenyaan barreessan hundasaa keessan deemne nuti. Dhiibbaan inni gochuu danda'u akkuma ammas hin jettanii muummicha ministeeraatu waan gochaa jiru keessa deebi'atu hin ta'in waan afaanitti deeffatu gaafa dhabu akkuma sila abbaa caalaa kaasee fakkaata biyyi Itoophiyaa of dandeessee hin jirtu. Ameenatu shan of dandeessee nutti tola. Gargaarsaan jiraatti. Gaafa gargaarsi kun immoo harka caaluu Ameerikaarraa Awurooppaarraa dhaqaaf. Fira biraa baafachuu danda'u ta'a. Garuu harka caaluu gargaarsa sirraa dhaqu sun ammayyuu irraa qaqallatee irraa dhaabbatee waan jiruu fi gama sanaan dhiibbaa gochuu danda'u ka jedhudha. Egaan Ameerikaanii bifattiin ol baastus gadi buustus qabdi miti nutis waan ittiin komannu iyyuu baay'ee qabna. Haa ta'u nuti garuu itti fufnee gahee keenya ba'u sagalee Oromoo dhageessisu karaa senatoroota kanaas haa ta'u karaa biraadhaan bifa adda addaadhaan advocacy kana gochuu itti fufuutu nurraa eegama. Haa ta'u waa'ee filmaataatti yogguun deebi'u isiniif daqiiqaa tokkoon kenna jedheera. Nagaatu bu'a jedhaniiti kan isaan sababa barbaadanii Johaariif kan isa fakkaatan hidhan. Biyya Itoophiyaa kana nagaa ishee booressaa kan jiru isaa jedhaniitu irratti walii galani warri zeemaa kuniif mootummaan. Warri kaanis keessa jiru. Garuu kan nama dhibu erga gaafa Jawaar hidhamee booda Itoophiyaan nagaa maduu qabdu iyyuu hin arganne. Itti hammaati. Amma yoo dhugaa dubbannee fi life support akka nama akkasitti jirti Itoophiyaan malee gaafa inni ala jiru gaafa inni dhugaa jiru dhugaa Oromoos dhugaa saboota kaanis sodaa tokko malee alatti dubbataa ture. Muummicha ministeeraafuu gaafasii irra afuura baafataa ture natti fakkaata. Har'a Johaar mana hidhaa keessa erga inni galee biyyi sun mataadhaan dhaabbatte. Mataadhaan dhaabbatte. Waan achirraas deebitee biyya taatee sabootni kun keessayyuu Oromoon akkuma sila jedhee biyya sana keessatti gahee qabu. Beekee jira natti fakkaata akka gaariitti hubanne baay'een keenya wanta ta'eefi filmaati kun filmaata biyya keessayyuu Oromiyaa keessatti gara dhihaa gara kibbaa keessatti nagaanuu hin jiru lolatu jira. Filmaati kun geggeeffamuu hin danda'u. Kaabas dabalatee filmaata jedhamee waamamuu ituu jechi biraan argameefi gaariidha. Filmaata jechuu hin dandeenyu. Dhaabota siyaasaa duwwaatu keessaa dhabametu hin ta'in naannolee filmaati kun itti ta'uuf deemuyyuu gahoo miti. Biyya sana filmaati geggeeffameera jedhanii muummicha ministeeraa deebisanii muuduudhaaf iyyuu ituu jedhanii kanaaf isa kana jarri xalayaa isaanii keessa ka'aniiru. Akka hin fudhanne filmaata kana yoo ta'e iyyuu akka hin fudhanne akka hin simanne akeekan ani achi keessa wanti anana harkise sana isiniinis akkasuma natti fakkaata. Haa ta'u uummati Oromoodhaaf waan dhaamtan waan filmaata kanarratti ani gama kiyyaan jedheera. Daqiiqaa tokko hin caalchisinaati. Abbaa caala uummati Oromoo waan filmaata kanarratti akkamittiin ilaaluu akkamittiin tarkaanfii barbaachisu fudhachuu qaba waa'ee filmaataa kan daqiiqaa tokko. Yaa uummati Oromoo kun filmaata isaas miti waan keessaa filatus hin qabu. Saaxiniin teessus tokkuma yookaan lama yoo lama taatee teesses isheen gostisee tokkuma. Oromoodhaaf filmaati kun filmaata inni barbaadu miti ifaadha. Garuu ammayyuu jalqabaniiru. Maqaa filmaata kana hin filanneedhaani waan qabalee irraa argamu, waan suuqii maalirraa argamu, sukkaaraa fi ashaboo fi maalii kana dhorkachuu jalqabu. Basic waan uummati mootummaa biraa argatu ati filmaatan filanne kana maal jedhaniitu cinquudhaaf taa'u bakka baay'eetu amma mul'achuu jalqabeera. Kanaafan Oromoodhaan kan jedhu Oromoo filmaati kun kan keessa miti. Waan filattus hin qabdu. Filtus filuu baattus biltsiginnaan moo'eera. Biltsiginnaan moo'eera. Kaardii isaaniirraa fuudhiiti cirii gati.
filtus filuu baatus gatiin qabu. Hin galmoofne siin jedhanii miidhaa adda addaa. Amma immoo galmaa'uu yoo dhiifte kun shaneedha jedhanii wanni sana sirraa hin gahu. Filtus filuu baatus jijjiiramatti fiddu hin jiru. Filmaati ituu si ajjeesanii utuu si hidhanii wanta itti filtu hin jiru. Wanta itti filamtuutis hin jiru. Kan dorgomtus hin jirtu. Kanaafi dubbiin dhumateera. Sababa kanaan immoo akka isaan si miidhanii kaardii sanarraa guurii cirii gati. Kanumaan dhaamaafanii uummata Oromooti. Kan si baasu garuu mootummaa kan ofirraa kaasuuf qabsoo kee cimsi itti fufi of duuba hin deebi'ini jedheen kanumaan dhaama uummata keenya. Tole ulfaadha. Dr. Masfin, atis daqiiqaa tokko keessatti. Anis wantani dhaamuu barbaadu filannoon kun ituman calqabamin iyyuu xumurameera jechuun namni filamu beekameera. Kuni sirratti diraamaama hojjechuudhaafidha. Filannoo ati barbaaddus miti kan ati keessatti qooda fudhachuun sirra jirus miti kan ati sagalee kenniteefis dhiisteefis wanta geeddartu wanta qabdu hin qabu kun filannoon kun. Filannoon kee bilisummaadha. Filannoon kee walabummaa keeti. Filannoon kee biyya abbaa biyyummaadha. Kanaaf filannoon kee qabsoo kee itti fufsiisuudha. Akkuma abbaan caalaa jedhe nama dirqisiisuun jira. Yeroo kana yeroo namni xaa'oo argatu yeroo namni wanta manarra deemanii doorsisutti jiru. Lafumaalletti doorsisa kana jalaa bahuudhaaf akka dandeessuuf waraqata sana fudhadhu harkaadha yoo isaan si dirqan. Yoo sin dirqan ta'e hin fudhatin. Yoo si dirqanii immoo fudhatte immoo guyyaan saatuun ga'een ciriitii gati. Kanaan agarsiisi. Bilisummaa akka barbaaddu. Biyya kee irratti abbaa biyyummaa kee akka barbaaddu. Wanta filattu akka hin qabne isaan keessaa isaaniin akka xireeffattee ofirraa ari'uudhaaf lolaa jirtu. Ofirraa faccisuudhaaf lolaa jirtu itti agarsiisi. Kanumaan dhaamuu barbaada. Filannoon kun kan kee miti. Filannoos miti kuni. Wanti filattus hin jiru. Kanuma akka beettudha kanan dhaamuu barbaadu. Filannoo kana duukaa wal qabatee wanta ka'uuf immoo of qopheessi. Jeequmsa ka'uu danda'uuf of qopheessi. Ofirraa ittisuudhaaf of gurmeessi. Waggoota dhufanii fi sirra taa'anii si miidhuudhaaf warra of ijaaraa jiru kana ofirraa akkaataa itti loltutti of ijaarii jaarmiyaadha kan si barbaachisutti ijaarame gurmaa'e lafa jirtu hundatti sagalee kee qaama kee qabeenya kee gurmeessitii bilisummaa keetiif dhaabbadhu jedheetan dhaamsa dhaamuu barbaada. Tole baay'ee fayyaa ta'a lamaan keessan egaa anis akkanattiin hafneedhaaf malee isin jettaniittu uummatni biyya keessa jiru kan murteessu isaa miidhaa sanas kan dhandhamataa jiru isaa filmaati kun akkuma isin jettan kan isaa miti etuu kan isaa ta'eera ta'e hooggantoota isaa dhaaba siyaasaa inni jaallatutu achi keessa jira ture. Warri kun hundinuu dhiibamanii akka isaan keessaa ba'an inni kaan immoo akka mana hidhaa keessatti hoogganni kun galee carraa sana hin arganne waan taasisaniif dhugaadhumatti filmaati kun kan uummata Oromoo miti. Filmaatas jennee waamuu hin dandeenyu waan dhaqee filatus hin qabu. Qaama kana dura waliin hojjetee uummata Oromoo ajjeesaaf gidirsaa tureef sakaan mana hidhaatti naqetu wal ta'ee tarii bakka korojoo kaawwatan 2-3 kaa'achuu danda'u garuu dhumisaa walitti dabalama jarri tokkuma. Kanaafuu uummati Oromoo isa kana hin beeku jennee itti himnatuun ta'in hin beeka garuu nutis isa faana jiraachuu keenya filmaati kun filmaata isaa akka hin taane filmaati isaa akkuma Dr. Masfin jedhe bilisummaa isaa birmadummaa isaa akka ta'e gadi jabeessee isa yeroo kamii caalaa har'a hubatee jira waan ta'eef isattaa jabaatu kanuma jedheetan xumuruu barbaada. Baay'ee ulfaadhaa isin keessummoota koo guyyaa har'aa waamicha koo kabajanii waan dhuftaniif baay'ee fayyaa ta'a ulfaadhaan isiniin jedha. Hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork bakka jiraattanii warri nu hordoftanis baay'ee fayyaa ta'a ulfaadhaa. Tokkummaa Oromoo jabeessa qabsoo bakkuma jirru teenyee waan hojjennu walitti dhufee jijjiirama nuti barbaannu fida waan ta'eef jabaadhaa bakka jirtanittiin isiniin jedha.
nagaa waaqayyoon tura haga walitti deebinee dhufnutti.